أفور الرات يا واقع يوم من سجلت يفنا نما عارم تعززو كتيف ورك ليس لين قد جدو أني ترني تهر لقرو نما هاراتاني أنا أفنوي سك كليس أف لين قد جات تجرات نمتي أكنا موت هارات تجرين هارا جرانا بيلا فاك يسوت جرو جرين واقع يو جرانا قرو جرين كي جرات تناف وما من يا واقع يو maka Yesus Kristus in galen sifatu amen sadarka tu amne egne jira chwa kadendenyu sadarka jira inya tu jira jirenya wangela afta jira da duwa male akuma jiru sagalen ke waqay wangeli jirenya ya waqay na monni wangela jirenya agga jira tu akawar rabbi yalafati jira tani bi yalafake satu jira tani Gofta jirenya adda jirachu barbanna jirenya ilmike dufe biyala fake sejirate darbetu jirachu barbanna jirenya kasumani jirachu barbannu gofta jirenya addebe jirachu barbanna maka gofta Yesus Kristos ini jirenyi harasuni tokkon tokkon kenya raqalqisu akajalqabu ayyannisuni galgala kana humna nakanu ratuwifamu humnisuni waqayyo galgala kana jirenya kenya kessa capse akabu sagalen ke humno jetof ke sa kaba humni sagale ke isanu ke sa futta se akabasu namota harata ne madakane ke sa akabanu akakale sade ngaddati yadu ilalu ifne ilal chahara yadahara dubanna hara adbokane de nyuti galgala kana gofta furike to konto kon ke nyati akabuti maka yesus injala lakiatu amen yotina matibute senana ma gedarama jirena ma gedarama gofta inne kuni san ke sa to ko to san olo akasan itihasa jeni petros asan sa ka wagga sadi duramiti petros inji jirame amen oftana misibra ole na misibra bule inji jirama na mi kula ki arke na mi du bi ke da ke na mi lake jala tay inji jirama gofta kuna ka sa itihasa asan sa ke daramera jara ke sa to ko to uni no ale kuni jirane asan ke na gofta akam si agar si su jirene ke na ka si agar si su kasi agar sisu amen gofta yesus ene galgala kana furike no tabo amen waqayo dubike kajel chedu kwachu daf nagarga amen kana murmu e gamandi na setana maqa yesus irawote ka kufiato amen galanni sifato amen a yesus kristos na nazaretin amen ta waqis na yesus tama simbra jor ka gabati warqe dani jare dani malo ወርቄ ያን ጃሩን እንደንዳማችሁ አሁን ወጥ ጣላብሬ ሳፍ እርጋንሳ እንንገራ ወረ ቆሮንቶስ እቲ እርጉኒ ጀልቀባቁኒ እርጋጭማ ቆሮንቶስ ኩኒ ወጋፍ ጂአጃ ብረታ የጴጥሮስ ጳውሎስ ገሩዋን ጳውሎስ አችቶ ይፈካት ወልደቲ እንይገለ ወልዳ ጳውሎስ ጀልቀበ ወልዳ ጳውሎስ ከሰቱሬ ወልዳ ጳውሎስ ወጋቶ ኮጂ አጃ ከዘይ ተያጅለ ይንፈካቱ ወልደቲ አኒ ወልዳ ቆሮንቶስ ይፊ ወልዳ ተሰሎንቄ ይሮን ወልብረቀ ቢላሉ ማሊ ማሊ ወንት ያከስ እንጀራ ወልዳ ተሰሎንቄ ሰንበተ ሰዲ ብረት ያከደበር ሰው ጀርገ ሞታ ከዘይ ንበተ ጳውሎስ ሰንበተ ሰዲ ብረት ደበርሰ ተሰሎንቄ ብረት ጣላን ወረ ተሰሎንቄ ፈረሱ ገሩ ባየ ነመድንቃ ዋዴን ከሰኒ ቢይ ቢይ ቢየ ገረገራት ዱባ ዱባ ተመረ መቄዶንያ ፊ አካያን ዋዴ ከሰና ሰው አተምት ጀርኩን አከከነ ጌድረማኒ አተምት ወንጌል ያምነከረ ሳሙ አተምት ወንጌል ሳንግዱ ተከስ በለቴ ጀነኒ ነሞን ዋዴ ከሰና ሰው ኦጂ ወንጌላ ኦጂ ዋቀዮ ሲንግዱ ተይቱ ወር መቄዶንያ ፊ ወር አካያ ጀነኒ መጋሎን ጉጉዳንኩን ከነ ዱባቱ ከነ ሐሰው ጀቴቱ በረሳ ambata sa di dua beraturai jerige dalaman malumatu sangge dare jede yero ladu pokonna to pokonna la yero lal tani
yeronu yufne akkanun akka ergamo ta waqayyot nu simattani dubbi kenya ka dubbi na matun te da ka dubbi waqayyot dagesani ka dubbi waqayyot dagesani ka dubbi waqayyot fudattani yero paulos fala labani ila waqayyot dubbate jeni draga nu simmo dubbi du waran nu fnemeti humna waqayyot jingara ke san nu fne jer isan dubbi na fi humna nakani jarisun mo garasani banani fudatani ila waqayyot dubbate jeni ka fudatani isa boddi jijjiramani durnu fakkatani ran paulos Runu fakat tani sih. Sambat tu sedih tu nama kita dalam muda dah cula. Sambat tu sedih dua berat tu. Orang kung garu wakaf dia jauh berat tu. Alari orang berresofi. Anis ini tiye. Akan nama ota afuratit alai sini berresu indan dau yoka. Nama ota afurat tu anan dua tu sini tiru buat cundan dau. Isi nama you orang foni tiye dan orang korontosi. Orang foni tiye dan. Waldan korontosi. Walda kenna afurabai na kesa jero dah. Waldo tap Paulus kesa jete. Dan lawatu rekesa kan akka korontos kenna yana ka munju raji yote achijira mulata yote achijira afurota gargar basu yote achijira fana ra yote achijira ba kitte male ka bu karondo masa hamma thora galchu na ma yuti ka bu kenna ka genna kunjira jirenyi sungaru unjuru ni galera wa qayyo jirenya kenya ge daru jira wangeli na laba mura dar bejirata ma wangeli ni gale wangeli jirachu da fu amannu wangeli jirachu Jadi kungaru sanandu mak abu akal nama fonik tanis senita saja. Amma you jadi kawan dubi afurai senita mu narrajur amale dubi saja cima ya cuperang genye seni jalan Paulus. Amat ala beresap kasani. Bukan nasa dia kena profetu. Wan cima tu dapat. Akka ayana wa kayu bra anaf kenne metira lakosa wa lakosa berenda. Akka kami ti. Akka ayana wa kayu bra anaf kenne met. Akka nama mana ijaru beputi. Kunde kaira, kunde mana cerita dijara muka ekorantos kesai. Weldan wak ayo kanisian gegefam tu, yo kanu mau welda Kristiana kesan tekan terjajar nak kami tiu itu ni. Aka wak ayo ayana kenet, amen. Amen. Wak ayana kenet. Karena fizin warrior nak kena jalan kabair tu ni, wanti sin samu kesan kesan tiyaru ni sin rejuru. Namun niat kami tiu terjajar lu, enyu fat terjajar tiu itu ni. Namun ayan wak ayo kenna mebdu wata utu rejura, amen amen. Amen. Malu fran namun kaina. Jadi umar anda makai nak, berdawai ke yura satu balis. Namun ni dosa ni malah dah bercun wakayon salvesur, wakayotun kenin kenera jenega pakainyo wakayon sobagona, wakayon sobagona. Anaf namun ayana wakayobra anaf kenemet ayana hundesa nak awu tu nak kenemet sababatev jadi Paulus. Ayana tu nak kenapa sebab tu? Sebabam mereka tu FMT, sebabam Buddha tu FMT, sebabam Barat tu FMT, sebab ayana unde sana kau nak kenapa tu? Malam kau lejarah akwaat ayu berah ayana nak kenapa tu? Ni unde kah aje? Unde kah? Orang yang misum kenapa tu? Malam kau lejaru unde kah ni? Unde kah abu unde kah udah ayana ni anak bisni dengan nama unde sun kah mera? Makam unde sana Yesus Kristus jadi amin. Wadakan guru hunden sa Kristus tau dah. Hunden Kristus ini di tanah. Boleh tak apa mata udang dah guru boleh dah udang dah. Hunden berbaju. Hari orang mana ijar tanah sekitar itu yote najalah betul. Gatin gudang kan irat bau. Umni gudang kan irat tanggalau. Hunden mana alat. Hunden mana cahatu. Shape mana cahmur tesa. Hunden mana cahatu. Umuri mana sana murtesa, unde mana cahdu, jabina mana sana, kelir sara, bubir rahafosa murtesa, unde mana sana. Wangen mati os bukan nantor bala keeda, lakop sedemi Afrika saya keeda. Yesus eganam ni dubi ko nak gefati akasati wajat undinu nama oge sama nasada garat tijarat infa kefama. Bukan robelo lanes lole kelir saya mana sana tibuani. Manichi garu unden sa dagarati abame wan turef injigne dubbi ko dagefate akkasatti kayno jenne undinu garu namagowwa manasa hunde male lafa cirra charati jarade din fakkefama bokkan robelo lanisullo lay qillese sin qillese manasa natis buani manichi sin jige jigati sas badubasa ta ejeda namota mana ijara namakase dubbat namitokko
hundee dhuma isaa dhagaadhaan kaasee hundee isaa tolchee yeroo isaatti kennee horii isaatti baasee humna isaatti dhangalaasee hundee isaa tolchee akka inni ijaaretti dubbatu. Inni tokko immoo hundee isa hundee utuu ittiin godhanitu lafuma cirrachaa irratti dhaqeetu tolche. Lafuma cirrachaa irratti tolche. Tarii alli isaa lamaanuu wal fakkaachuu danda'a. Alli isaa lamaanuu. Miidhaginni isaa wal fakkaachuu danda'a. Ija namaatti kan argamu abaluma dinqii ijaare jechuu isa kanaanis sanaanis ala isaa yeroo ilaalanii gowwummaan isaanii ogummaan isaanii mul'atu. Namichi nogeessi garuu bokkaan dhufuu danda'a jiru. Qilleensi qilleensa'uu danda'a jiru. Bubbeen bubbisuu danda'a jiru. Kanaaf mana kana mana bareedaa kana kan naa qabatee taa'u jabina mana kanaa kan ta'u mana kana waan baatu yeroo fudhadhee hojjechuutu narra jiraata jedheetu hojjete waa'ee hundee yaada namichi ogeessi. Namichi inni gowwaan garuu maalifan kanatti yeroo koo balleessaanii inni barbaachisu isa kana bu'aan isaa kan argamu isa kana ija namaa kan guutu isa kana namoonni si kan naa ilaalan isa kana jedheetu waan alaan argamu waan namoonni jajan hundumaa duwwaa irratti yeroo isaa balleessee manicha ijaareetu raawwate. Bokkaan hin roobe qilleensi qilleensa'e lolaanis hin lola'e mana lamaan isaatti bu'e mana isa hundee qabuttis hin bu'a mana isa hundee qabnettis hin bu'a. Kiristiyaanotatti hin bu'a dhufee qilleensi bubbeen dhufeetti bu'a gidiraan dhufeetti bu'a qoramsi dhufeetti bu'a. Inni sun hundeensaa jabaatee waan jiruufi itti bu'eetu deebi'e malee manichi homaan taane irraafamne hin sochoone mitti kun dandeenye jabaatee dhumatu dhaabbateetu jira. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Ijoolleen Waaqayyoo yeroo rakkinni dhufu isaanuma fuudhee badamiti. Qilleensi dhufu isaanuma fuudhee badamiti. Yeroo hundumaa jireenya isaanii Waaqayyoo keessatti dhaabbataadha. Haalleluuyaa. Dhaabbataa irraafaman. Maaliif gooftaa maaliif kana fiddeen jeeni jireenya isaanii gungummiin beeku. Haalleluuyaa jeeni itti fufuu beeku ijoolleen Waaqayyoo rakkina keessatti. Sababiinsaa macaafni qulqulluun rakkinni hin jiru hin jenne. Rakkinni maal jira rakkinni jira jedheetu dubbatu. Biyya lafaa keessa amma jirtanitti maal qabdu jedhee. Biyya lafaa keessa amma jirtanitti maal qabdu gidiraa qabdu rakkina qabdu amma yoomitti amma biyya lafaa keessa jirtanitti yoom raawwata rakkinni gaafa biyya lafaa keessaa bane kanaaf borjira rakkinni iftaan jiramu hin jiru. Jira rakkinni kanaaf iyyuu rakkinni yeroo hundumaa waan jiruuf nuyi rakkinni sun akka inni dhumne gochuudhaaf wallaansootti hin qabne miti. Maal goona rakkina keessatti jabaannee dhaabbachuu danda'uudhaaf itoo jireenya keenya hundee sana irratti ijaarra. Hundee sun maqaan isaa Iyyasuus Kiristoos jedhama. Inni bubbeen yeroo dhufu qilleensi yeroo dhufu gidiraan yeroo ta'u inni hin socho'u hin raafamu jabaateetu maal ta'a dhaabateetu jira jechuudha. Maqaan Waaqayyoodhaa galateeffatu. Akkasin akkas taatan barbaada Waaqayyoo. Akkasin akkas gidiraan dhufeetu sokka. Isin yeroo hundumaa dhaabataniitu Waaqayyo wajjin harka olkaafatu gammachuu keessan Waaqa hundatti guutu. Ani wangeelaaf maal kanan jiru dha Paawuloos jedhama nuyi yeroo baay'ee ergama maaloo jennee asa barbaanna miti inni immoo maal jedha wangeelaaf hidhamaa kanan jiru ergaa koo kana siniifan barreessaa jira. Yeroo hidhamu wangeelaaf hidhamuu isaatiin hin boonu yeroo ari'atamu wangeelaaf ari'atamuu isaatiin hin boonu yeroo tuffatamu wangeelaaf tuffatamuu isaatiin hin boonu yeroo kufu yeroo darbatanii kuffisanii wangeelaaf darbatamee kufuu isaatiin hin boonu. Haala dabarsu hundumaa keessatti maaliif akka ta'aa jiru waan beekuufi inni kun hundumtuu isa rakkisu hin gammadaa keede rakkinni biyya Eeshiyaatti nurra ga'ee jira. Rakkinni biyya Eeshiyaatti nurra ga'ee hamma nuyi iddoo of keessatti dhageenyu hamma nuyi iddoo hundumaa murteessinutti ga'ee jira. Garuu rakkinni sun maal ta'e jiree hin darbeedha. Yeroo isaantuma ni raawwatanii inni borkee maal godhaa hin gadi dhaabbatee danda'a. Hin dhaabu jechuudha Paawuloos. Hidhaan hin dhaabu, reebichi hin dhaabu, rukuttaan hin dhaabu, jechi namaa hin dhaabu yeroo hundumaa wangeelatti fufeetu. Dubbata maqaan Waaqayyoo bara baraa na galateeffamu. Kanaaf hundee sanarratti nuyi ijaaramutu nurra jira. Ardhagaa yeroo waldaa jalqabdanii waldaa hundee sanarratti ijaaramte waldaa kan godhu isa kana. Maalli kuni jettanii yoo ilaaltanii akka inni as keessatti hiiketti namni dubbii koo dhaga'ee jiru akkuma sanatti itti jiraatu inni nama ogeessa hundee isaa dhagaadhaan ijaarrateedha. Kanaaf eenyu namni ogeessi yoo jettannu gidduudha. Namni ogeessi nama baay'ee barate utuu hin taane namni ogeessi barsiisaa isamma akka koo dhaabatee wangeelas hin barsiisu utuu hin taane nama faarfatu utuu hin taane nama raajii dubbatu utuu hin taane namni ogeessi nu gidduudha. Nama dubbii Waaqayyoo dhaga'e akka dhaga'e sanatti itti jiraatu inni eenyu? Inni nama ogeessa. Namni gowwaan nama taphiti yoo jettanii nama dubbii Waaqayyoo dhaga'ee akka dhaga'ee sanatti namni itti hin jiraanne inni nama gowwaa hundee sanarratti hundeessaa cirracha irratti ijaaree jechuudha. Kanaaf nuyi
dubbi waaqayyootiin jireenya keenya ijaaruun akka nurra jirutu sagaleen waaqayyoodhaa nutti dubbata. Phaawulos waa'ee hundee itti hime. Hundee kaameera namni biraa hundee biraa kaa'uu hin danda'u. Hundeen waldaadhaa kiristoosi utubaan waldichaa dhagaan golee qajeelchu eenyunni kiristoosi bu'aa dhannaati nuyi mataan eenyunni kiristoosi waldaan kan eenyuuti kan kiristoos ani waldaa koo nan ijaaraadhi. Waldaan kan kaffee miti waldaan kan hinteene miti waldaan kan keessa miti waldaan kan saba oromoodha miti waldaan kan eenyuuti waldaan abbaa qabdii waldaan kan kiristoosi. Yeroo waldaa kan kiristoos goonu kiristoos dhufee waldaa isaa keessatti hojjeta. Waldaa kan keenya gooneetu oonii gochuu barbaanneetu waldaa bifi isaan ol kaabadde. Sini galee bifa har'aa qabaatte waldaa. Bifa har'aa. Waldaa itti deebisuutu nurra jira jechuudha gooftaatti. Ameen. Hundeedhanii dhagaa golee qajeelchuudhanii mataa waldaa. Kiristiyaanaatinni isa ta'u waldaa geggeessa. Erga kana jedhee booddee namni hundinuu jedha Phaawulos. Adda addaan attamittiin akka irratti ijaaratu garuu haa akeekkatu. Inni galee namni hundinuu adda addaan amma jaarsolii duwwaatu irratti ijaaran jiru. Lubootatu irratti ijaaran jiru. Namni hundinuu jedha warra Qorontoosii attamittiin. Dhagaa kaa'ame kana yookaan hundee kaa'ame kana irratti attamittiin akka irratti ijaaru namni hundinuu haa akeekkatu. Erga isin ijaaruu jalqabdanii yoo ijaarsi sun isin hirkaa badee dhufee sirkaa badeera jedhee si qajeelcha miti akka Phaawulos iddoo kanatti barreessu irratti. Hoffaadhaan ijaaraarte yoo ta'e maalatu hoffaadhaan ijaaraarte miti jedhamiti dhufe silaa gaarii ture. Yeroo gabaabaatu gubata. Humna gabaabaatu gubata horii gabaabaatu gubata deebiin qajeelchuu hin danda'ama. Garuu guyyaa firdiitu dhufe adda baasa abidda keessatti ilaalama hojiin nama hundumaadha. Hundichi waan ilaalamu qabu hundeen sun sila ilaalamee kaameera hundeen kiristoos taanaan hundeen kiristoos miti taanaan wanti ilaalamu iyyuu hin jiru. Sini galeera rijeekti daachuudha walumaa galatti. Hundeen kiristoos taanaan wanti hundicha irratti ijaarame immoo adda addaan ilaalama jechuudha. Adda addaa yoo guyyaa inni itti ilaalamutu jira. Inspection day guyyaa inni itti ilaalamu. Guyyaa inni itti ilaalamu akkuma isiniin jedhu har'a tuu ta'eera ta'eeti yeroo hin jiraachuudha waa sirreessuuf waa qajeelchuudhaaf. Akeede Phaawulos maateeriyaaliin ittiin ijaaramu yeroo dubbatu inni kaan warqeedhaan ijaarame. Inni kaan meetiidhaan ijaarame. Inni kaan agaagati jabeessaan ijaarame. Inni kaan mukaan ijaarame. Inni kaan citaadhaan cidiidhaan ijaarame. Inni kaan hoffaadhaan ijaarame. Waan ja'a dubbate. Kanaafi isin kana keessa kamiin ijaaraa akka jirtan maal godhaale akeekkadhaa ilaalaa. Maaliin ilaalu dubbii waaqayyootiin ilaala. Dubbii waaqayyooti. Ani sooressa ani guuttadheera himan fedhuan jette laadoqiyaan himan fedhuan wanti na barbaachisu hin jiru jette. Yeroo kana jettu callumattee lafaa kaatee dubbatti miti laadoqiyaan waan kana laaltee jettu qabdi tokkoffaa ofiiseetiyyuu qoricha oomishti turte akka beektonni dubbatanitti. Manni barumsaa fayyaayyuu yeroo jalqabaatiif iddoo sanatti jalqabe sadarkaa sanarratti guddatte ilaalcha biyya lafaatti. Qabeenyaadhaan yoo ta'e qabeenyaa gurguddaa qabdi qorichi seenachii baaftu biyya lafaatiif ergiti sababa ta'ee fi biyya lafaatiif ergiti sababa ta'eef hin badhaate dureettii taate magaalaa Laadoqiyaadha. Kanaafi homaa wanti na barbaachisu hin jiru jette yeroo of ilaaltu biyya lafaa keessatti guuttadheera jette. Kana booddee himan fedhu jennaani ati jaamaadha jireenya waaqayyoo dhufe jaamaadha hin argitu hedhe qoricha ijaa anarraa bitadhu hedhe isheen immoo kan isheen gurgurtu ofittumaanni qoricha gurgurti hin argiti seetise garuu inni hin argitu ati jaamaadha jireenya jaamaadha argu akka dandeessutti garuu qoricha narraa bitadhu hedhe kuulii jatti dibatan narraa bitadhu hedhe uffata iyyuu hin oomishti jedhama garuu
كلها كيتيتي وين فتاو مشو كيافو كلها راهو فتا يوفتين جرتواتي وفتا انا الرابي تدويلي فتقول كلو سان الرابي تدو فدو كلها كيدمتي اكا سالفنيتي اني بدارا دا او فينجيت اني سوريس او فينجيتا اي يسديغا نمني غدو فين رجروداتي دي كنافيو سورومو يو بربادي ورقي ابدان كلاي انا الرابي تدو دي امين امين انس ماينين خليسس انجدس كيسر الديبي والبينانو نانو دي سي تراكني في دي ديبي زو بدي في مي اكاتا تجارا كان الى العالم ما لي نك تجارت يرو فردا واقع يوم دوت في نري فدنا تا واقع يوم دوت ترا واقع يوم دوت اجي فدا واقع يوم اخي كدا وانا تي نجارت اخي كدا بوركان دي گمت بوركان كوفني طلفني واقع يوم كدا akane desin ta saaturi kutata rajota dele be yoja be gulkondo kutata na monni ke satidu fani geddarama da darajota giddu ga fagalu saoli daawtina damsula fani demu emo shagate chike salite rajidu bochu dake war emo mata la wasani ti emo gatani du fani waqayyo aragani la wasani ti qajelo ma waqayyo na dubatani la wasani tul fina waqayyo fto kama la fala monni ti geddarama ila china mota ti geddarama akata utti taat yadati akeka ojeta akawsa kan sin rawarbada faina kara gofta kenya kara yesus kristos intola argan kadanna dan faina miti tajajila faina miti oji dan faina miti faini kenya tumura mera yom utuk ajelo utu afam banne gofta galan sifato jechum barinitu worreka worreka guddatani gofta argitani ya adam yar kolkas tinanje yar kolkas ina duka jere tinanje na duka jere gofta yesa sin faisa do buko ko da te fura de ra jere mi jodo ko duka bu gaf masanani maru ko de satatte de jere nya bara bara tikel amen sine kele gaf sanu mali fal la fara jere re ko ji o je chura ko ji mal fida ko ji ni mo gati yar ga chu fida gom foto tin na ma kenna kanavi biye sana kesetti biye danne allo sana kesetti namonni gati salibon gati namo hunduma ana duka jira gati fidiedo fa gofta yesus gati atemittergatu akka wojjetani tiergatu inni firdin saq ajira da sobate fi wani sino jetten rahuma qannasu wani sino jenno watisni ndabal o makan sabara bara ne yebbe ajira da firdin sa yo kala tawda bate firdin waqayyo jalla da cho waqayyo anta windallaw nakastana كلاف ان واقيودا ان قلقلودا ان قجيرا ده صوبته في قجير توت فردا ان مكان صبر ورا ده غلديكم رغاني سايم برباچسو غران كاين ده كيس صافو لتادا يان كاين ده صافو لتادا صوبون اندندام واقيوني نمي دوبي عربا ساوند مات دي بي لا تا ده وانجيل ماتيوس او ريكورد بت انا ما يجيچو دي بي لا تا ايلا وان دوبت توماتي نيغالي ساغاليني كلين سكنه كيستي يو ساغالين نموت اجرا جيني تو ريبيك تو تايرو توكو ساينتستون دراتو جي تاتروني اور ساغالي ما غوفتان كانان برودوبات بربي يلا فارتو يوم غا وغا كولا موتو جرا اي سفين نادا ني راتو جي تاتروني في ديرو تيمبيكو نيغالي ساغالين كلين سكنه كيستو وانت ساغالي ورا مجر كسان جيني ميركاني سني واقايومو كانمن دوما ورا بيتو قبا دوبيا فان كيسني يغدال ساغالين واقايو كيسوم تيرورا كنا كسي نمسال باتوا دوبتا ميدي ني غاليرا نمسال باتوا دوبتا سال باتوا دوبتنا نيبا قوفتا يسوس كريستوس يوانا دي قواناني يرو توماني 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 داني هما افانسا كي سايم بالي مالف انجروكا وانت انجرا دي تمتبا ني غالي انجرو كيسس عرف سونم تمتونا نعرف سليتي انجرو akan sabara bara na galate fu homa afansas insaqanne amadu bachuda afansamalin gone insaqanne waraka sitimo waraka sitito yerosan dubata malin gone afansa insaqanne dubanne him falmanne sine galera
Petros kun jawab dan tifakat agak baru vanisa kawan ini syarat boleh bila satu kesan itu murmati gurat timuran itu kure gurat dewi se nanti tersakit ya ini bila nama dia bila nama oh abang kau fajar si amat dah amin wan sedekku wan fajar sani kalbi di diranang gederon kinden down be tu kalbi ero di diranu mal guna wa kayu jenararam nama le still wan fajar ni hinam ini se ra umamati wan fajar sana memal gula kamadi fajar tani hinam yo tani nu mamt mak ayo susi hinam yo tani nu mamt tani kamadi fajar tani tu sini galera kana namni wan fajar sa hundu mautu jalla di mal gula hinam mata kana fiyo ofe gachuna kanu rajur guya firdi jada mutu jira nammi hundum tu isadrat dia asetu gachi sa wa qiyom brafrat wan bi yela faratti hojjete hundu masa wa qayyo brafrachu dafjer kanafiyo utu yeronjiru worqena nojjetene gati worqe argachu daf dama wa yamalu disasen ofiketi garo worqena nojjet addadan hundum tikesan jere paulos addadan hundum tikesan kanaf addadan hundum tikenya yo abba mana wa yada mana hati mana wa abba mana difte addadan namni ofisati worqedan ijaru daf dama utu lejer gati worqe argachu antata Ibrahim tabo kunna kula tabo kura da ko sene demi sene ka tane tane yo lal tane Musa ne yerona magaate ejeda yero malte yerona magaate ejeda ilma intala farion de me wa mamu amanti dan ti de yo me de dama lo yo yerona magaate yero jolle tore yo ne gale yero jolle tore tari tino de jerata an kolma intala farioni man alman almudi diban jeretini adaterata ittini bokiseratini himaterata hiryasatin cheperata anakasim jererata in adanna gudday safterata himanna gudday safterata waesana baage gamaderata mali milkaunna kasi mali qarrana kasi jene wendiserata dene gale yow yero jolle tur ilman talafari on jedamun palasi ke sajrachun yero podon disa garboza tani lokedi tani inach kelta mali qarrana kasi mali yanu makasi mali dinqi nakasi atamti waqayyo baranam minalage gudden ke sabal balana bane fide mana fari on nagalche jech yede jejulenda gafa numagata ugaru an hindide jedamunde andide tawbin sa gudde wande nan gudde yamma jollo ma dasuni ani amma ilma intala farion miti erga kana jere bodde mal bodde jeda harra manan farion ke sate choma muruda manna jeda saba wa qayyo jini mal bodde jeda ne me jeda me rakila fu atije mal bodde pali ta jajre le jiru jarana tinno fu yese saba wa qayyo jini ne jo rakina fu atije mali manna ilma intala farion jerame choma haramru damanna jirenga gari arati manna loltotan ajawani baani gano kana manna manabarum sakam chalu tibarachu danda borcharran moti tawdar gamu danda kana hunduma akawan wa embafne tilakayeto sabawa qayyo wajine rakina fuate jer malif kana gode musin sabago me miti fagoti gati sawa ilalef isarala ale to mana fariyoni tamame kan argadda ade har kasake sawantru ilale yonar sabakana wajin rakadde mo meqatuna kafalama jede gafa esetilala samu fagot ilale fagot amma amma tuwani kafalamin jo ilale siyati fagot yerone bisinannu no wajinin walti qawme wan kafalamu da jorotu fagot malgo de jeda ilale jede gati san argu indanda ma jula mastani amen fagotitu gati san ilale amma sabawa qayyo jirin yor rakadde meqatuna kenna masajido kona erge ilale budde gafa madalle raka ilalo madalle misakana budde te jinna netu isakana gate jira kawan wayti lakom ne tilaka yetu rakina fuate jira sabawa qayyo jirin rakina kana kesin jira da saubinsa gati sa to budda dai paulosi rakina kenya hada kana ulfina sa tu fo jirin yero wal birakam ne ilalo rakina kun wayti lakam tu akaita la paulosi rakinuma wanitin mo sibil addatu nanna addatu goga addatu umame fitiza ayanni saf kenname yanwo no kenname dagaru malgo lemci ulfilasa aqefrachu jerusalem fideto as rakina kanaw jewel braqabela leto rakini tiniti tinnateto argamt tinnateto argam makanwa qayyo wala wala kanay bifamiya gati lakachu betu sinwa donbat
Abraham jadi sodatin ini. Amin. Malin nani anisif gajanade. Gatin ke mona berarti malo lele kudana. Gati ke tu nabi kudana. Gati kuda nabrak abdati ini nabrak. Nigel. Malah beruf jerta no mucamale na dema. Rahimu. Malah beruf jerta no mucamale na dema. Malah macam gajanade tama. Wahai gajanade wahai kena mal tu boleh tivide. Ano wahai mucamale gawa cahaya. Laki Abraham sih gacchen aja wakai. Makan wakai juga galat telefon wakai juga gacchen aja ni jalan. Amin. Gacchen. Katih kena berarti kudar aja. Katih kena semua wakai juga berarti nak kawat. Katih kahade ma account itu jalan. Makan kena ni berarti transfer ulah wakai berarti sih. Erga atani tu wakai juga berarti tu. Lu wakai sih kisah jalan intan aja. Aulo siru dubatum. Wahai ketika kan cik Musa itu lupa tak? Ada Samuel di sedurah bukan na kurator barat tani yulat tani Daud tu abang saya ergi tak kiri obulah ke temi tak kasanjuran ilahi kau tu itu nyata dekat ni ergi Daud ini nama hula ekur nama wahai warana biukum itu obulah sa agar warana kesi jero Akai itu ilahi doa anak tulisani nyata gesek kita kai nyata sahaja nak doa nama itu kau dah ibu berada erga kah ibu deh tu nama itu jangan sah era goliat jangan untuk kuba itu ada tak ironi ada tu Israel ini mau gula gula sahaja tinggal hisudah tu turun nawan nama itu jual lagi nawan nama itu jual kita lagi ibu deh tu jadi tu kuda out berada abadan itu nama itu cakap najis sevi usahani mana mana itu cakap najis sevi motif pada asal kena jadi boleh tahu. Mungkin pada zaman kita jadi, kan dua yang mometi, intala kau tanya rumsi saja, sudah mometi tahu dah jadi. Kan dua yang mometi, mati sah untuk mamu, gibra Israelin kafalur rampok, oci saja. Family mesti sahyo, Israel gitu, ada tahu gibra tu kafalin jerat tu jadi. Jadi itu saya lupa tu ni, agak itu, wahing ketis ni, contoh kata tu beke, aci kena makan beragam, mal jadi mometi nama kuliah ni negri sih, malah kena beriaga. Gafanani isu mawar isu jalan itu sila tu sama mawar ina saya agani amma garu fullu mana kita nama gafat wahai ketik mereka kena jalan jalan itu tu sana itu mana itu obolesi lu fedau tu obolesi lu malah jatuh doa nak ulu tak baki orang tak nusa nak baki tinggal tinggal eh uti lifte lifte sila yo of tulan ab garangke hamakati anu bekerja malah jalan obolesi tak kita jatuh obolesi bawa kau semai amen obolesi tu mai dani Garanti hamara daud. Wakayu mal jadi wai garah daud. Mai de wakayu wai garah daud. Nama garah kajilan argandi. Mai de polis wai daud. Nama garah hamara. Nui sewaku jadi dami. Sewaku isu polis jadi ini ofinje kena. Isu polis tinjete ofrakisena. Akak binti nak kena jinte tani mata bincap sena. Ini kali ramfat aisa. Dagat. Sila you garanti hama akade nama of tulah akade dah dibeka. David doh lah yang ini dia. Iraga laga leh Daud. Sekarang iraga laga no tan dikir lah dia. Ida wa kawal balik kesan cuma ada mau iraga laga lah. Iraga laga lah. Malah tu miti nak kena anjir time jen. Malah boleh sepoti miti anggap aku ti miti hati. Malah nama kita duit makan awal leh setan anggur setu hati. In karena si rana naga hati yang ni anjir jen. Masa tu pinjap sini malah boleh dah iraga laga leh. Boleh seraga lagi amal kau refalong kau. Raga lagi leh dah. Takkan lebih fanda. Raga lagi leh. Erkan raga lagi leh bodde. Nampi cik sakam berat di hati itu. Make angkain najer eh mood injer sada fara. Wayan gati rasa di biar itu. Make angkain najer eh gati gati make angkain najer. Kesan itu dia apa tak? Cita lagi lagi nama boleh tahu orang. Asyik tu fee agi fati itu ni agi fata ero boleh si tu fee mata sakit segala dibuse. Hasa boleh sahaja itu an yada wa kayu ke segala era. Hasa debi kenu fan jerong kamu ujiwa kayu no jer tanjer itu itu kalau tu fee mal guna make angkain najer dia mesti ni. Amala Daud kisah wanita itu luaran. Daud itu jalan jerosa only. Hari itu si gaf. Saya oleh jual lulaf, jangan kapan, kafatku,
قروا ما تدمسا فلسطين وتدمسا يا مهد الأمان بولي السكي سنكالو لتاني بواكا وزنوا أمن سنين أمين جدتو أمين يروح جارة وصلوا فاني فولا راقل أغلتشا أكاتي إسواكا يلولا يسيطان للاس وانجيلا قوفتا يسوس كريستوس إلا اللبا يروني جروزوف دي بي كان نودا فتن أمين دي بي كان نودا وانت سرقا وانت قجلو يوجراتي تا أسر ريسا تا قجل جارو بواكا وتين ودون يوتي الرسول يوتي حمير يوتي الرغلغلا سوا كنت سوا مجدا حجتو تموت ما واق يوتي يوتات سوا جدا كان اسي فلسطين متروفتا داو ساول غروتي داوتي ناريا حجين ساول مالتي داوتي ناريوتي داوت غرو دي بي ساول ناريو سوا كو دي بيرا سوا جنوا قيو اسو انا سين ستي وا فلسطين متروفتا فلسطين متروفتا تجرات مرساكو مكان واق يودا بلا بلا كان يبسا يرو جرينيا منا موتي إيساني هذه من المراني مسيف المراني مسيف هنقلف ملي موت ما واقع يوزامي هنقلف ملي موت ما واقع وقلف ملي المراني يوالا لنجون جون تندو كنوفن كرو مالت مالت موت ما واقع يوتو قلف قتي سواك الراسنتو قلف قتي كيني رالي كنو عديم نتو واقع يو برباد قتي انكيسن واقع يو برات Amen. Katim kesani waqayyo biratti guddaadha. Katii keenya ilaalle adeemtu nabajira. Isaaf hojjechuutu nabajira. Yeroo namitti hojjechuun dandeenye dhufa. Akkeedee gooftaan utuu guyyaan jiruuni hojjedha. Hojii sana ergeedhe. Yeroo ilmi namaa itti hojjechuun dandeenye halkanni dhufa. Kanafi biyya lafarra kan nuyi jirruuf hojiidhaafi. Akka nada tokkoo yaale hojiitu isin keessa jira. Hojiitu ana keessa jira. Hojii hojjetamuun irra jiru, hojii ooluun irra hin jirre. Hojii sana akka nuyi hojjennutu barbaada Waaqayyo hojii mootummaa isaati. Kanaaf biyya lafarra yeroo jirru daldaloota taane hojjennee akka nuyi bu'aa buufnutu barbaada makiliitiitu nutti kennamee jira. Makiliitiitu. Sababa dhiyeessuun hin danda'amu Waaqayyoon dhaxxanii amma jaarsoliitu na rakkisee akka nuyi hojjennee fi jechuun hin danda'amu gaafa sana. Lubatu na rakkisee akka hin hojjennee fi jechuun hin danda'amu gaafa sana. Jireenya dhiisiitu cimaadhame nyaadha. Hojii lama sadii hojjechuutu narra jira jireenya koo mo'adhee jiraachuu fi kanaaf an hojjechuu dadhabe jechuun hin danda'amu gaafa sana sababiin hin dhiyaatu jalana Waaqayyoodhaaf. Sababiin dhiyaachuutu danda'ame. Namichi inni makiliitiin tokko itti kenname sababiin dhiyeessuun sababii baay'ee quubsa. Sin sodaadhee ati guddaadhaa'ee. Ati guddaadha. Ati ulfina qabeessa. Ati humna qabeessa. Waan hin jirre jiraachifta. Waan hin facaafne haamta. Anoosu sodaadhee. Kun harkatti bannaan maal godhuu kooti jedhee qodaa kee dhaqeetanii mareetan sii kaa'eedhe. Waan isin dinqoon namichi waa kaa'uu beeka. Waa kaa'uu beeka maal godheera? Calqiidhaan mareera. Akka inni siin loofnetti. Akka inni moofofnetti. Akka inni hin bannetti. Dhaqee iddoo awwaaluun irra jiraatu awwaaleera. Akka inni jalaan bannetti. Iddoo hattuunatu hin dandeenye. Lafa eenyuyyuu birangee iddoo sekii hundatee dhaqee kaawwateera namichichi. Yeroo gooftaan isaa dhufu fuudheetu itti geessi ilaati ulfina qabeessaati guddaadha hojiin kee harkatti bada jiree sodaadhaani kanaafi harkatti immoo hin banne kunoo eegeesii kaa'eera akkuma gaafatan itti kennitee haaraadha hoo'uu qodaa keedhe namicha hamaadha jal'aana naadhe sababiin dhiyeessi quubsamitiire. Sababii kana caalaa dhiyeessan qabdu taanaan hin beeku isin baay'ee abshaan bitaa jechuudha. Sababiin kana caalaa dhiyaatu barbaachisu jiru. Kanaaf sababii akkasiitiif an hojjechuu dadhabe jechuun hin danda'amu jechuudha. Inni yeroo sii kennu humna kee beekee, hojii kee beekee, jireenya kee beekeetu humna si keessa kaa'ee, humna yeroo si keessa kaa'u bu'aa sana barbaada koo baankii biyya kanaati. Bu'aa saa'oo kanan lamanuu sitti kenne bu'aa saa'oo sadiinuu sitti kenne bu'aa saa'oo hin lakkaawwata jechuudhaan lakkoofsaa hojii afurinuu sitti kenne bu'aa saa'oo shaninuu sitti kenne bu'aa saa'oo waan isin dinqu isatu lakkoofsaa nu gaafata seetuu nutu dhaqee hammanatti laattee jenna maalitu warra beekanii mana namatti kenname isaatu
Negeri, syarat tiga ni teh, syarat tiga ni teh syarat buse, laman tiga ni teh laman buse, tokoh ni lah teh kunoan bandi, nutulah kosa saya mah, payana lah teh, nakana kene teh, wagaja tamana lah teh, barum sakka sina kene teh, ogumma kasina kene teh, kenna kasina kene teh, horiam manana kene teh, jerenya kasina lah teh, charra kasina kene teh, alam wakana ni teh rojene, buansa kunoati, jenetulah neti kene nama, laku neti kene nama waris sendiri. Hai tu lah kaif bet. Nui akan namotan ofin kita esinui. Nui namotan of safari mitir. Nai bayi namotan of safari. Halo kan ikhlasa. Dorgomena rakau weldana, weldana belu welda belu jinin. Ara dorgomena jajilah, jajilah kita dudam. Wat ayu kan ikhlasa sih nabas. Weldoce orang mau DC kesi jinin ojin dorgomena. Amin ya tu jalan. Dorgomena mau jinin tu buat mewakil. Akak kanan sisa file ni biju mata koru fuku lewat jumfi gani, anak pesinin wule wujud dorgom sisa, nula mangke sabamu ibu konfoko pesine wakai, anak konfoko amati kopes, ewo jenin figa, ewo itani ofiko jenin figa, isa wakaiyo na ume, kafe wakaiyo na ume, tau lavan figa, gavan na kaisa tau, wakaiyo wakora konfona kel, kanafi enyu yu konfoke kasiduran fukanetira male, figa konfoto kujra ratu wal kabar ratu wal lulanu ninjen, konfo ratu wal lulanu lulanu wakaiyo megu kisadi amen. Kon gomfonu kene wakay. Kana Paulos maljeda naman ofin kitesinu. Namanis ofin safaru. Malgonare hamma wakayo bra safara menu kene metu jira safara sana gutu da finna. Amen. Abraham lafa safari wakayo jin. Bama chafa umma mama bakonna prosedi rati meke iti biye kala kesa de mi baldina sa perina sa jolle ke ti bilalenna nemichi chikala rukutan ne rdu iti mi biya. Chikala chikala chuet men. Nemichi de metu chikala chikala. Ajin cakalera, azin cakalera, garasin cakalera, garasan cakalera, ijolleh kuasa rajaratu. Amma nama cina kasa farat, nama cuaat ayoh jenye lafa ilalat. Abraham nama cina mu ini sokera, nama lafa kan abraham mu kan beu, nama abraham kasewa. Ayoh nama toko lafa fura, nama toko morra wata ujinwa kayo kase. Iya sun jerorufu, fura dekai tegal cira, gerudu abraham cakala kesana gaul. Mahal iye dewa kayo nufi himfit niwati tumfit nuru lomte. Nah, orang bayi yang wanita jantan sini tiba kata, bayi yang wanita dan orang sini tiba kata, wanita sah bayi itu nomi dia wanita sah itu. Kita, amin. Amin. Yovin negatif ini tuh akan yang beralam di sana. Comfort sana tuh cah. Gofta Yesus kalian nasibat. Amin. Waka bara bara kalian nasibat. Amin. Anggapana gak kalian nasibat. Amin. Hoci gudda kalian nasibat. Amin. Iya tuh wanita tuh marah nuch alta ya waka. Ada rachalta, abbar rachalta, obolesso boletti rachalta, problemi rachalta. Wanu yoran nekam nunduma rachalta, jirenye kenye unduma rachalta ya wakayu. Biya kese jiran uran uchalta goftati. Jirenye kenye rasi chalchi banne, sidu uwa abdura chokanende. Subratti o makan kawane gofta. Dorgomme kese kasingal chine ya wakayu. Anak orang ikhlas berada di sini. Tapi tiori fikir ni si Bram gani gofta. Malu ya awak ayoni fi obulang ko dorgom ikhlas kasinggal cinet. Jrenya kenya ikhlas ti to kofakan utahtu tiati. Sif seduwa jrenya kenya ratimosis wakaran denyut. Sif seduwa waldakan ratimosis wakaran denyut. Ya awak ayoni ada kenya waldakan ikhlas akan finet. Ya ada kenya waldakan ikhlas ti awak ayoni kamosif nu. Harra gofta kana fula ketti kana netu jal kamna harra kana durati dubbande jal kamna gofta. Yaadi abaluna walda kana kesati akamonet. Allo Yesus. Yaadi kef yaadi kedu wan walda kana kesati hangafati akamonet. Amen. Nui gajjenne si jal akamullu gofta. Amen. Bulchan walda kana geggesan walda kana si akata. Amen. Maka Yesus Kristos innu si katan. Amen. Jal kabakan kesi jurat buat. Amin. Ya awak ayol fina gudjanan jal kabakan kesi jurat. Amin. Umna gudjanan awak ayol jal kabakan kesi jurat. Amin. Dinki gudjanan awak ayol jal kabakan kesi jurat. Amin. Hakike gofta jal kabakan rati halufu. Amin. Ulfinike awak ayol fe jal kabakan abugu. Amin. Maka Yesus Kristus ini gofta di jal kabakan dukata unjala lakiatu. Amin. Nikana gotu bara hamma bara barat wak abla faratika lennisifatu. Amin. Namotid dokanat gudda chuli. Sana rajur.
namoti anna kana wajjinin ya waqayyo ijaraman namoti mana atiddo kana tijal qabde keessa litani ijaramun sanira jiru iddo jiran huntumati maqa kristos goftati nadufan amen ya waqayyo galanni fulfinnimmo barabaran teesso kenet sifatu amen yeronu lat yerobbe fama kanaf maqanke wolfatu amen namoti galgala kana ba aqabatani dufani maqa yesus kristos in ba ansale raja amen gafidan kan dufan debi argatani ya ba'an amen idadan kan dufan maqa yesus in dansale kan ikame hato amen ya waqayyo wanjo kan qaban wanjo sane sane raja chaccabo amen imman kan nangala sane gofta imman sane galgala kan haqam amen jirenye duwate etetchegote balbala chufate galgala kan atibani sena gederi waqayyo galgala kan amen maqa yesus in sena gederi gofta amen galanni fulfinne barabaran sifatu አሜን ይሮፍ በረከተ ቦርቴ ቀባን ጥማት እንደውቃተ አሜን መቃብፍታ ከኛ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ አሜን ትላንት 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 አሜን